ወይ ጥሩ ልጅ ናት። ሱመያ ሀቂቃ ቀንቼ ለሰው አይደለም ደራሽ ናት። jette bar ቀንቼ አይደለም በጣም jette ነው ቀንቼ የምወዳት፣ አይደለም በጣም ነው kun maalidha garuu እና maalidha innoo anaaf ሰይድን gaafidha አገባሽውም innoo maalidha አላገባሽውም እኔ መጀመሪያ እንዴ ላንቺ የነበረኝ qanna'eetii ፍቅርና miti ፍቅር jechi አይቀንስም። jedhu kuni ምክንያቱም maalidha ሁሉም anaaf የተጻፈላችሁ gaafii guddaadha ስለሚኖር ማለት jechuudha ነው። Ammas immoo deebisee siluma jaalladhuu fi maal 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 wanni akkasii hin jiru, wanni akkasii hin jiru. Qannaatee akka ta'e akkanumattu iyyuu beekamaadha jechuudha. Qannaatee akka ati Sayidoon maaliifiin akkanumattu iyyuu jechuudha. Ati yommuu yoo Sayidoon nama tokkotti kala'ee namni tokko waa'ee Sayidoo, Sayidoon kun anamma yeroon itti ilaalee jedhu Sumayyaadhuma fattanuudha jecha akkas godha natti fakkaata Sayidoon iyyuu. Dhugaadhuma fuudhuudhaaf, namoota kana fuudhuudhaaf osoo hin taane Sumayyaadhuma fattanuudhaaf waan kana hundumaa gochaa jira natti fakkaata. Garuu immoo Sumayyaadhaaf hin galleef jechuudha. Oromoon jechuun bari ani naa tokko tokko naa ilaalu lafa jala deemna bari. Lafa jala deemna. Isinillee amma waan ofii keessanii warri kun warra lafa jala deemtan isinitti fakkaata miti. Garuu nutis lafa jala deemuu qabneerra. Baranneerra lafa jala deemuu. Nagaan isiniif haa ta'u kabajamtoota hordoftoota koo, akkam jirtanii? Nagaa qabdu? Nagaan qaba, galata rabbii. Viidiyoo Sumayyaa ergan dhaggeeffadhe tureen jira, garuu akka carraa ta'e mana hin turre, haala mijataa hin arganne, irraa hojjechuu hin dandeenye. Haa ta'u malee mooyyuu waan viidiyoo ishii keessatti dhaggeeffadhe hundinuu baay'uma tokko na kofalchiise isa dhugaa dubbachuudhaa fi በቃ waanuma baay'ee jetti. አብረን በልተን አብረን ጠጥተን እውነቱን ልታገቢ አሁን እውነቱን በቃ ከሱ ጋር ልትሆኚ ነው እንዴ፣ ልታገቢ ነው እንዴ ምናምን jechaanii turte jechuudha mucayyoodhani. Tokkoffaa amma ani akka yaada kan kootitti naan yaadu Sumayyaanoo anoo atoo isa faana jiraachuu hin barbaaddu, ilmoo isaa isatti argisiisuu hin barbaaddu, jireenya isa faana jiraachuu hin barbaaddu, ilmoo isaa isatti argisiisuu hin barbaaddu. Tayyib, namicha kana maalirraa barbaadde? ቆይ ማል ምን ፈልገሽ ነው? ቆይ ከሱ ላይ ከሱ ጋር ለመኖርም አትፈልግም፣ ልጆቹም አላሳይም አልሽ። ቆይ ምን ፈልገሽ ነው? እኔ እኮ ይሄ ጥያቄ የሆነብኝ ማለት ነው። Wanti gaafii natti ta'e tokko maal irraa barbaaddeeti namicha kanarraa akka inni rakkatee daandireetti kufee waan godhu dhabee boo'ee kana dura boo'eera siif jedheeti jechuudha. Daandireetti kufeera. Argitaniittu viidiyoo isaa yeroo itti ayyuun mana keessaa mi'a guurrattee baatee Yamanirraa yeroo dhufu akkam akka ta'e jechuudha. Hatta hanga daandiirratti xarabbeezaa urufaati irratti ciisaa turetti ture. Tayyib, amma namtichi kun ቆይ maal haa ta'uu barbaadde? Mi'aani Sumayyaan እኮ ምን ፈልጋ ነው? እኔ እኮ አልገባኝም። ምን ፈልገሽ ነው? ቆይ ከሱ ጋር ለመኖርም አትፈልግም። እሱም ደግሞ ከሌላ ሰው ጋር ካየሽ ቡራ ከረዩ ብለሽ ትነሻለሽ። እኔ እኮ ግራ ግብት ያለኝ በቃ ድሮ እኮ በጣም እወድሽ ነበረ ጌታን፣ አሁንም እኔ እወድሻለሁ። በቃ akka nama tokkootitti sin jaalladha. Akka nama tokkootitti jechuudha. Akka nama tokkootti sin jaalladha. Garuu immoo በቃ አሁን በቃ turee turee yoon hojii kan kee waan ati በቃ style kan kee haala adeemsa kee gaafan ilaalu baay'uma tokko na jibbisiisaa dhufe jechuudha. Isuma dhugaa dubbachuudhaaf. Lamin gaafa namichi kun si barbaadee lafaati jirtutti bakka naan baate yoo siin jedhe bakka ati itti baate sanatti fiigee as jirti yoo jedhan bakka ati jirtu sana si barbaadaaf jedhee ilmoo isaatiif jedhee jechuudha. Bakka ati haadha manaallee godhatee haadha manaa lammataa bari jiraachifachuu kan inni dadhabee fi ላንቺ ብሎ እኮ ነው sii jedheeti bari ishee jiraachisuu kan inni dadhabe. Sababni isaa maali? Ayyuu faana wanni isaan gargar ba'aniif sababni isaa maali? ምክንያቱ ምን እንደሆነ አወቅሹ? ከአዩ ጋር እንዴት እንደተጣሉ ሰበቡ ምን እንደሆነ እያወቅሽ ነው አይደለም ወይ? አላወቅሽም? አልገባኝም እኮ። Siif jedhee jechuudha. Siif jedhee odoo inni ishii fuudhee guyyaa gaafa takka akka nama haadha manaaf abbaa manaatitti odoo wajjin hin jiraatin gara lafa ati jettetti Yamanin jira yoo ati jette dhayee Yamaniin dhaqa. በነፃ እኮ አይደለም፣ በብር ነው እዛም የሚሄደው እሱ። Natsaa miti lafaa ka'ee xiyyaarri fuudhee kan Yamaniin isa geessu. Natsaa miti makiinan yookiin immoo wanti tokko fuudhee raawwatee kan Gondoriif Goojjamiin isa geessu. Sii galaa? Kabajamtoota hordoftoota koo, hundi kan keessanuu jechuudha. Gaafa waan kana itti yaaddanii, bakka itti tilmaamtanii jettanii, nama aarsa wanti hundinuuyyuu. Maaliif yoo jettanii, gaafa barbaadamtu intalli kun jechuudha. Gaafa barbaadamtu ishiidhaaf jedhee raawwatee Ayyuu faana jireenya gaarii jiraachuu danda'a ture jechuudha. Akka isheen jaallattutti jalqabas immooyyuu walii galaniitu jaallateetuyyuu mucaa kana fuudhe waan ta'eefi, edda fuudheen booda silaa mucaa kana yooma ishiin illee rifeensa qullaa deemtii maaliidhaaf kan amma kan isaa wal gallakkisan sababa kanaatiif haa ta'u malee, yeroo inni bira jirutti akkamittiin turte Ayyuun? Of taqoxaaxartee, jaaba ishii hidhattee, shiitii ishii uffattee isa waliin jiraataa turte jechuudha. Kanaaf iyyuu osoo Sa'idoon biyyoota riyaa gara biyyootatti bakka Sumayyaan iddoo akkanaan jira gaafa ishiin jette ishii duukaa darsa isaa urgufatee fiiguu baate, yoo ishiin Gondaran jira jette Gondaritti, yoo ishiin Goojjaman jira jette Goojjamitti, yoo ishiin asan jira jette asitti, yoo ishiin achan jira jette achitti ishii faana fiiguu baate, Ayyuu faana seera qabeessaan akka abbaa manaaf akka haadha manaatti osoo wajjin jiraatanii, innii fi Ayyuun wal hiikuu turanii, waliin hiikaniyyuu. Waa inni gatee raawwatee biyyaa biyya irratti isii faana, isii sana faana afarfatuuf, Ayyuunis gara biraa deemte jechuudha. Haa ta'u malee namoonni baay'een Ayyuu Sayidoo waliin jaallataa hin turre. Hin jaalanneef garuu immoo waan isiin jireenya isaa keessa seentee jireenyicha jeeqxe itti fakkaate namootatti. Gaafa amma teenyeetti ilaallee jennu, Ayyuunis balleessa hin qabdu. Ayyuun balleessa hin qabdu gaafa itti ilaallee. Kan dhaqeetiin Ayyuus akka ishiin kana keessa seentu teessise Sayidoo mataa isaa. Lammaffaan immoo Wabii kan piraankii akka ishee piraankii godhuuf irratti si hojjisiise jechuudha. Keessa isii durumayyuu Sayidoon hin jira waan ta'eef, gaafa inni dhaqee piraankii irratti hojjetu Ayyuu kan kee immoo jaalala ishii ibsatte. Kanaaf iyyuu kanuma isii keessaayyuu baanee, amma Ayyuu achumattuyyuu dhiisne, gaafa immoo as deebinee raawwannee, Sayidoon waa baay'ee wajjin ta'ee jira. Ilmoo isaa argachuudhaaf, ishiitti deebi'uudhaaf, akka ishii faana araaramuudhaaf waa baay'ee ta'eetii jira. Har'a immoo egaa silaa ishiinoo hin barbaadu, isa faana jiraatti deebi'uun barbaadu jettee diddee, gara biyya meeqaa meeqatti gaafa inni ishii faana fiigu diddee irraa dheessite. Tayyib, har'a immoo inni lakkii gaa ergan isii dhabetti jireenya biraa godhachuun qaba, dhaabachuun qaba jedhee gaafa inni gadi of dhaabuu barbaadu, gaafa inni qalbii isaatti deebi'u, namoota inni itti dhiyaatetti, namoota inni walitti qunnamtii qabu, ibelu faana jira yoo inni jedhe abbaa sana barbaaddee raawwattee bakka inni jirutti nama sana wajjin wal qunnamuun ishii, yaadota garaagaraa jaroota kana faana haasa'uun ishii, እና ቅናት miti jettuu isin amma kun? እና ይሄ ቅናት አይደለም እንዴ? ምንድን ነው ታዲያ ቅናት ካልሆነ? Qinaatii yoo ta'uu baate maalidha ishi kun? Anaaf gaaffii. Kuni qinaatiidhuma guddaadha jechuudha. Yoo immoo dhugaadhumaan dhugaatti Sayidoo faana jiraachuu barbaadde, ilmoo isaa wajjiniin ilmoo keessan iddoo tokkotti guddifattanii wal faana jiraachuu barbaaddani, "Yaa abbaa manaa koo, ani sin jaalladha, si faana jiraachuun barbaada. Namoota warra kaan horii gad ari'uu dhiisi. Anuu sitti deebi'a, si faana jiraadha," jettee gaduma baatee Sayidoodhumatti yoo dubbatte hoo? እንዴ፣ እኔ እኮ ግርም ያለኝ በቃ ይሄ ነው ጌታን። ለምን ድሮ እኮ እኔ ለሱመያ ነው፣ ሱመያ እንዲህ ናት፣ ሱመያ ጥሩ ሰው ናት፣ በቃ ሱመያ ለምን jedhee tana isiidhaaf dubbadhaan ture jechuudha dhugaa dubbachuudhaaf. Isiidhaaf inni akkatti garaan koo nararra'aa ture. Daa'ima kana qabattee daa'ima faana rakkatti hin jedhu. Gin sun isiini lafa jala deemaa jirti jechuudha. Isa dhugaa dubbachuudhaaf lafa jala deemaa jirti. Boolla qotaa jirti jechuudha lafa jala. Daa'ima koo maafan miidiyaa irratti argisiisa? Maalidhaaf? Viidiyoo sana maaf hin argisiisne hin jettu, viidiyoo maalle ከፈለግሽ ምናምን እንዴ። ቆይ ati abbaa ilmoo keetitti, abbaa isaanitti kan hin argisiisne eenyutti argisiista? Anaaf gaafidhame. እንዴ? ለማን ልታሳይ ነው? እኔ እኮ ግርም